Abbaan hangaa tanaan deebi'aa jenna. Deebi'e hangaa ta'u. Qoy, dura murtii gaafannaa guutakka. Ah? Murtii, salaam alaikum. Murtii guutoo. Murtii guutoo. Murtii. Yoo dabbal. Raftee jirtaati. Hai. Maal jechuudha sila? Murtii, amma kaatee bakka mana Hamzaa sana dhaquu ni dandeessaa? Amma Hamzaa takkaa argin bee numaa hin beeku. Namaa sitti hima, amma ijoollee beektu. Jechuun Habiibi, mee waa takka siimu. Waanuma fedhe sanaa ta'u, ilmi namaa tokko gizee waan kana godhee viidiyoo san waraabee gadhiisu saahiboonni isaanuma jiranii mire. At least yoo akka keenyatti yaadda'aniitu jiraatan, silkii kaasanii maaliif nutilleen hin garree namaan jechuulleen beeki deebite akka. Isaan dhugaadha, silkii kaasanii akkas jechuun yoo baatan, ammoo ati akka keetitti, akkuma keetitti, akkuma murtii guututti tasaanii akka isaanitti haaftu yoo dandeesse, amma lookishinaa fi bootaa isaa yoo namni sitti hime dhaquu ni dandeessa amma. Dhaquu hin danda'u dhugaa. Okay, hangaa sun amma akki deemu jirti, haaftu moo deemtu? Amma abbaan dhaqee maaliiftu rakkoo qaba? Yoo beeytee bakka jiru, nama jiru, bakka inni jiru, mana isaa beeynaan maal rakkoo qaba namni haa Aboo dhaqu? Hangaa tanaa deebitu. Yeroon hangaa tanaa Boolee meeqa irra fa'uu deebi jaan. Ani CMC jira, si jeereef sitti inni naannoo hospitaala gurbaa sanitti haala mijeessaa fi turre san jira. Karaa Daraartuu Addabaabaayidha. Okay. Duba hangaa turan maal deebifna moo akkami? Garuu yoo silkii hin kaasne akkamittiin seena? Qoy, mana bakka inni jiru silkii namni takka nama jalaan kaasu. What? Tasaatis hin dalagduu mee? Aboo deebi silki bilbila deebi hangaa ta'u deebi irra wayyaa. Kaasallaa deemuutti hin jiran. Akkana jiru deebi hangaa ta'u. Gara balaalaa deebi. Tayyib. Maa silkii namarraa hin Hangaatu kaasne isaan? Qoy, lookishina manaa ni qabdaa? Lokeeshina manaan qabu an. Dabbaan deebise booda. Bakka afirra deebi hangaatu akkas taanaa deebi. Yoo silkiin Hello? yaa yoo silkiin hin daleen haasan fakkaatti yoos. Wayii. Hangaatu yoo isaan ta'uu baatte dhaabbadhu. Meeqa hagu takka yoo kan jalaa kaase kun isaan taate itti sokkee hattee reetu. Hangaatu yoo isaan ta'uu baatte hin deebine, dhaabbadhu achumatti. Taaksiin teenya nama Oromooti dhaabiyyiin haa dhaabbatu. Wallahi mushkila. Masuud ililli darbe sirti. Hangee kaasanii. Hin kaasani boon ittiin dawwalu jira qoy. Bakka dhiisa hangaatu Halkaniin dhaabbadhu ta'u achumatti. kana dhibee dhaggeeffadhaa mee. Ah. Gam takkaan wanti deemaa jiru piraankiidha ja'a. Gam takkaan akka inni jiru haa amma Hangaatu dhaabbadhu, yoo silkii sirraa kaasuu baatan hangaatu achuma dhaabbadhu jiin abbaa taaksiitiin haa gara si galchu. Mee qoy ka boolee kan bulbulaan galaami boolee Mikaa'el gahee haa dhaabbatu, achitti ammaaraachii ilaalla. Lookeeshina namaatis asirra waliin ibsina. Iddoo namni galu asirra waliin himina. Lookishina namni ammallee asirratti bara. Wayyaa sana isii dhabarreesse malee. Isiin hangaatuun haga dandeessutti. Ati asii jirta Masuud, Finfinnee jirta? Ani Adaamaan jiraadha. Finfinnee garuu amma jamoon jira. Yoon dubbii Hangaatu dabarsu kan hangaatu boo deebi adeebitu dabbaaleen harkattu bichootu yoo jedhe itees. Hin kaasan bilbila, hin kaasan namni kaasan jiru, deebisi booda michoo. No, tiyumaafuu achiin galee itti bar michoon. Akkas taanaan ayyaa deemtu. Nama achii miti, hangana bulbula irraa hin kara boolee deemu jira. Lokeeshina mana Bas isaanii. bas, hangaatu dhaabbadhu, yoo hangee yoo achi buluu baatte dhaabbadhu naas hin jee, if duuba garagali. Amma dura fagaadhe mana keetirraa garagali naas hin jee. Yoo ifi achii waan gootu qabaachuu baatte deembi firra. Sirna godhi Maaliin jiru. godhaan achi dhaqee isa barbaaduuf hin deemu jira malee. Mana Bas. keessatti hin ba'u nagarree. Dhaabba. Yaa dhiisi gifti eega bilbila sirraan kaafne irra dhaabbannaa siin gee. Maaliif ol deemnu nama lappaana malee bilbila eega hin kaafne mana seenuu hin dandeessu. Sirna godhi jiin abbaa makiinaatiin. Dabbal. Abbaatii kan isin mallasisti wada baay'ee safar. Bas. Faayidaan qabu eega saayiboonni isaanii as baanii waan dubbanne fedhu faa ajjeesu fedhan haa dhiisanii bakka. Warri dhiiraatu hin dubbatu maal maal nu dura deemu. Warri silaasaa wajjin jiran. Lakki akkasii miti. Tattaaffiin godhamaa jiru kun eega eegalameefuu galmaan gahatuma namuu gartee dhibbaa dhibba Duba waan isii dhala akkamitti jiran. oofna waan osoo namni bilbila irraa hin kaafne kaabu kun warri dhiiraa kun hin dhayne dhiisi bakka isin dhaladhaa deemtu. Qoyme. Osoo silkii kaasanii Hello. Yoo fedhe amma taa'ee faa isin laalu jira. Namni wanni silkii si jalaan kaafneef laayifii kanas taa'ee faa laala. Nuuree shaaqaa naqimee nuuree shaaqaa. Namoonni itti dhiyaatan. Mee Nuuree Shaakaa ilillee Nuuree Baay'ee Shaakaa mana Nuureen qophaan jira. jiraatu inni obboleessoo Naannoo sun jiraatu. Nuuree ilillee obboleessoo obsaatii fi obsaa wajji jiraata. Okay, Nuuree mee qoy ilillee. Nuuree. Ogeessi jira qabadhu Nuuree sen. Okay. Ah, yoo ta'ellee dhiira ergina malee dhiisaa gara namichi yoo dhalaa tana eega silkii irraa hin kaafne haa silkii. Maaltu maal ta'e? Quban qabdu ati Nuuree. Quban qabdu. Quban qabu wallahi ammumaan bar bakka bakka. Nuureen jira Finfinnee jira. Eessa galtaati? Finfinnee jirtame? Finfinneen jire. Ah, wanta wajjin walli dhiyaatanii Hamzaa wajjin. Hamza Hamza. Hamzaa Ibrahim. Hamza Ibrahim wajjin walitti hin dhiyaannu wallahi. Oh, ta'i mana isaa dhaquu ni dandeessaa amma yoo sitti himan bakka. Eessa bootaansa? Boolee ma jenna fakkaata. Yaasin sitti haa himu Yaasin ibbiya. Yaasiin eessa? Gabbu'ee jira Yaasin yoo dandeessaa siraati yoo sitti himan. Naa hima rakkoon qabu. Laal dabbaala. Ah, Na dhaga'u jirtaa? wayii eh. Ganda Namoonni itti manni isaa dhiyaatan mana maybe eessa jettan manni isaa eessa jettan? Way xaaxa. Qoyme namni beeku na dawwalee jira yoo xiqqishoo carraa hin kennaaf yoo na eege yoo na itti dawwalanii anatti maniitiin. Okay, gifti Garuu bakka adoo bilbila kaasanii maal akkana lubbuu namaatti guraaruun. Waan itti yaaddamee godhame dabbaal wanni kun bar maalifi uummata kana duraanuu Hamzaan akkamitti akka ajandaa ta'uu fedhus ni beeyta. Uummata ancaaca'uu fedha. Gabaabumatti dubbii dhaabsisuudha barbaade. Kana hunda godhuun silaa irraan eegamu ture. Akka dhugatti ilmi dhiiraa tokko waan yoo jechi sun dogoggora ta'ee uummatatti dogoggora ta'ee hubate uummatuma islaamaa Oromoo bal'aa gabbeetuma dhiifama jee bira dabruudha bar. Bira wanta kami beektaa murtii wanti nama yaachise. Amma qoy maal akkam godhu maal ta'u jira jedhanii naan hin galle isa ibna addana basa. Ifa jeese kan saba. Murtii wanti nama yaachise dhuma irratti Eeyyan. dhuma viidiyoo Ayyee. irratti maal jedhee Wallahi. beektaa gurbaan ani leenca du'ama ani leenca waan jee irraa hin deebine gisee jiru kana ilmi namaa waan tokko gisee safaaxaaf illee jee onnee tiyyan garsiisaa jee waan takka gartee miira keessa galee kan godhu tokko fa'aa uumamuu mala beektaa. ሰው እናሳልፍ። No, ani Hamzaan akkasis ni godha jee yaadu. Ilma namaati dogoggoruu mala garuu akkasis ni godha jee yaadu. Mee maal jee jettu Hamzaan laayifii kanas taa'ee ilaalu jira yoo ta'e silkii እኔ ከዛ ሰፈር ነው የምኖረው። እንደ የሆነ ሰው namni isa dhiyaatan. እዚሁ አሉት፣ ግን ቆይ ሰፈሩ kaafneef አልነገሩኝም። ሰው ልኮኝ ነው። አምሽር ቆይ እንሄዳለን። እሺ ቃም አንተ እንደዛ እስከዛ Hangaatu mute qabadhu hanga haasoftu. Sudhe. Addaan baafattanii waan jedhan kana yaaboo addaan baafattanii waan jedhan kana. Du'uu fi jiraachuu isaa addaan hin baafanne kan Nuuree. Eegaa namni oduu kana irra dhageessan eenyurraa dabbal? Ijoolluma asirraa horiitumaa fi fiiduma inni waraabbate hunda. Viidiyoo waraabee maal viidiyoo gaddise? Ee du'eetiin jira guyyaa qiyaamaa wal agarraa deemeetiin jira nagatti jee jira. Oo akkami dhiiroo dubbiin. Yoo inni akkas jeegaa shakkiidha yoo immoo kaa kana kaa ajanduma yoo uummanni beekaa godhe jechumaaf hin shakkee yoo inni akkas jeegaa Laa shakkiidha. wallahi agendaa miti lakkee isumaatu fiduu waraabbatee duniyaa cubbuun guutamtu tana isin dhiiseetiin jiraate. Ah. Gaafa bakka dhugaatti wal agarreeyye. Haa rabbi khayrii godhume. Wanti isiin eessa jirti eessa jirta hangaatu ati? Hangaatu nama kana deemu እኔ jirti duraanii. የሚታየኝ ጅራም። Ammaan tana loloo dhufee bakka intini nagarre bilbila namarraan kaasanii namni wayii qo'amee bakka intini ni beeknan jaanii hin Manni isaa booda Mikaa'eli. Hangaatuu namni sun yoo namaati beektu, hangaatuu namni sun yoo nama duraan beektu ta'uu baate galan deemin. Hayyaa. Bakka san beekne siin jedhanii galan deemin, nama fuulan beekne, nama duraan maqaa isaan beekne gala. Amma akkam goonee barbaadaa na barra rakkoon. Yaasiin Bakka hin danda'amu bara. Location nutti haa ergu. Location mana isaa yoo qabaadhe mee Yaasiin ni girtaas gala, mee Yaasiin eenyu buusa kan buusa. Ati location otoo fudhate maal deemta? Yaasin keessaan erguuf location asirratti himuun ta'u dabban. Keessumaan Yoo erguuf. si gala jiraate Yaasiin ergi location yoo qabaatte. Ana immoo soo deemtee tasin ajjaa. Haa deemtu, isin ibboo deebuu qabdi. Nama biraa ilaallee namni biraa argine malee isin deebuu qabdi. Location fudhattee waan deemuu jirtu na fakkaatu jira bara. Hangaatuu tiyya, wanni si abdachiisaa, wanni ati wanni ifa galaa yoo si fuuldura hin jiraanne shirjii anaas hin jee makiinaa kanarraa osoo hin buune. Boolee tamii boolee bulbulaadha moo Mikaa'eli? Mikaa'eliyaan. Aboo Finfinnee keessa namni nama barbaadee nama arguu danda'a. Mana isaa beekan malee kamitti arguu danda'an? Abbaan fedhe arguu hin danda'u. Mana isaa nama Namni beeku. nama beeku dammoo silkiin kaasanii bar rakkoon. Bakka hanga shirjii naas hin jedhii sin deemni Aboo bakka ni obsaan gaafatu. kophaa mana hin galuu. Obsaan kophaa mana hin galuu, naa mana nama sadii wajji mana galaa. Obboleessa Obsaa jechuun islaa. Maammee Hamza maammee kan maqaan isaa. Maammee Maammee obboleessa sanii maammee fi obboleessa obsaa obsaa teekinooti hojii galanii jaan namni na bira jiru. Eeywaa, nam sadii faadhaan mana galanii kophaa mitii. Bilbilli gara sanii ni dalaga wanta lagu murtii. Hin kaasan, beekaan laalan hin kaasinaa jee Bakka akkas taanaan hangatu shirjii bakka jara kana dhiisuu irraa bakka. Deebi hangatu. Walanii maammeen kaaseeti dhaamse amma nama na bira jiru Ni dawwale. rafe. Okay. Aboo kun wallahi mana yana xaaxaa no. Maal jedhan? Rafee jiraan isaa kan namni isaa kan rafee jira. Maal jedhan hangatu? Akki jaani namni beeku kan irratti dawwalle mana isaaniitti hojii qamaan silkiin kaasuu jaan. Bakka shirjii hangatu. Dhiisi shirjii bakka deebi bira deebi. Na deebisi. Deebi karaa mana keetii. Deebi. Hangatu deebiif duuba. Hangatu mana keetii deebi nas hin jee. As bira jechuun kutin. Aboo maammeen bilbila mucaa maammee obboleessi teeknoodhaa nama na bira jiru dawwalee fi kaaseeti dhaamse amman tana kaasee dhaamse. Wallahi. Hangatu deebi sin jee ni deebi as bira kutin kalaas. Kaasee dhaamse deebi'ee kaas deebi'e yoo waa jiraate ni dubbatan ture. Haati ajandaa foon ta'an. Okay, akkas taanaan Ajandaadhaaf godhanii Silaa ka akka wanni Hamzaa waan ta'u takka hin godhu billaa ta'a qoy. Garuu Wanni kun kana booda ta'a qoy, viidiyoon kun galgala sa'aat Mee asin ol lama. Gin booda gizee wanni takka uumame ilaal. ኑሬ isin ይሄን በቃ አባቴ ወደ ሰፈር ውሰደኝ። ቅድም ያመጣኝ ወደ ሰፈር ማለት ነው። Oo murtii. ይቅርታ ግን እሺ። ሄሎ። Maayete viidiyoon murtii. kun galgala sa'aat akka gadhiifameemi. Ee Viidiyoon isaa kun galgala sa'aat akka gadhiifameemi. ee akkas jaan hin beekne Garuu wanti viidiyoon agarra. gubbatti miidiyaa gubbatti sa'a 2 dura jaan isaa bara. Kana jechuun toora sa'a 4 moo toora sa'a 3 kana gadhiisuu mala. Ifa gadhiifame miidiyaa kanarratti sa'a ta'u Qoy mee amma dubbii filatee gabaabaa. kan Hangatu ati garagalte moo garagalte? Ibduba deebi. Ino ibduba gaddeebee haa wallahi lazim Bas bas. Nagal jijjiin girti hoggaati mana kee ol seente laayibii hin cufaa dafee atumaa mana naa seente. Ollaa deebi mana kee. Dubbii gabaabaa. Dafee hanga mana seerkuu hin cufu dafee mana seente. ግን wallahi lazim bismillah namni lubbuun numaa haa jiraatu. Oromoon tun isin nama dhiisaa, namni akkuma fedhe ta'ee haa jiraatu. Bakka ilmi namaa haa jiraatu aboo. Wallahi dhiisaa ilma namaa. Bismillah. Kokkee irra lubbuun naman dhaabbatina akkanatti. Maali boo? Qoy. Odoo ati manaan bahin booda dhiisee turre nuti. Maal ni beektaa? Odoonii fi bikkattoon beene amma namni location sii kan najoo tokko sii kan hin jiru. Kanaafuu booda deebi'i. Diidaan Yaasin warootu ni beekaan isaa location osoo maaliif naa erguu dida. Boo wallahi lazim namni kun immoo bismillah. An ammoo waan na gubu jiru nama mucaa kana qabu hidha qabna joo haa deemu joo malee kan qabna joo nama. Isa barbaadaa jiru kunis wacii baasaa jiran. Maame. Amma wanti. Faraan baddeesaa Laffaatii tokko amma dawwalu jiraaf amma isaan naa bilbilee mee qoya isarraa isni hubanna. Faraan baddee okay. Fara eemee. Taaziyaa Mee dawwalu eessa? jiraaf mee isarraa isni hubanna waan jedhu. Harargee jirti. Mee yoo Farahan dubbii adda baafate. Okay, man Hamzaan bakka inni galu ni beektaa duuba Hamzaa bar waatee jeetiin bara asii gadi deemu jira magaalaa keessa raayidii fudhadhee yaabuu gisee dhibban sirra dawwale. Obboleessa obsaan narra bilbile taaziyaa jirraa jiru jira. Laawudirra godhe michoo kunoo. Taasisaa maal? Dubaan deemoo? Taaziyaa jirtan. Lakki boroodaa makiinaan hin dhoyne nama. Baroodaa Haa wallahi deemte. isaan jira. Maammeen taasisaa eenyu jira hoo Yaasin? Maameen na dubbisu jiraate dhaggeeffadhaa. Yaasin maal jette Yaasin? Hamzaa barbaade Taaziyaa manaa ba'ee. An dhugaan seenee beeytee. Sirra dawwalee nu ammaan tana boolee Mikaa'eliin jira bakka inni jiru hoo beeyte lokeeshina keessaa na ergi maammee keenya dhaqeetiin ilaala. Silkiin jalaan kaase nuti dawwaluma jirra nuti Hararge jirra wallaahi. Obsaan hoo biran jiru. Wajji jirra naaf obsaan as jirra. Okay, mana duba mana akkamittiin beekee dhaqee mana keessa ilaalaree mucaa kana. Mana beekuu hin dandeettu haa lookeeshina si erge malee. Lookeeshina naa ergiti mee irra gattu qeetiin gaa deemeetiin mana dhaqee ilaala malee duba akkami qalbiin nu intini nu taati. Inni kophaa mana jira. Hamzaan moo viidiyoo isaa garraan bar nuti fiifoorra dabalu jira silkiin isaa nu jalaan kaasuu onlaayinii irra illee hin jiru. Haa. Ittuma dabalu jira nuti illee asumaa cinqamu jira nuti Hararge jirra wallaahi quban qabnu fiiduu nuti. Mee duuba amma Duba obsaa mee keessatti isa bira jira. Lokeeshina naa ergite hayyee lokeeshina saniin dhaqee ilaalaati. Obsaa teeknooti isa bira jira silaa. Laaleetiin si erge jee lokeeshinii abshir. Aara bismillah yoo dhugaa rabbiitiin dhugaan biran jiraanne wallaahi laziim nama dabbara sii galee miti. Wallaahi billahi hin jiru. Wallaahi billahi bira hin jiru. Bakka mucaan kun waan takka yoo ta'e wallaahi laziim Oromoo tanarraa gadi hin buunu. Inti maal jechuudha? Abshir abshir. Hayyee intinii naa godhi lokeeshina mee naa ergiiti. WhatsAppin hello naan jee WhatsAppin hello. Waasaappiidhaan heloo siin jiru. Hayyee lokeeshina naa ergiti waasaappiin heloo siin jaalaqeetii mana ilaalaa. Bismillaahi. Magaalaa kana keessa wal quban qabnu akkana kophaa kophaa galla akkanuma wal dhaba namni. Okay ayyaa. Mee okay ayyee. Ammoo hangatu silaa waan taate bareedaa natti fakkaata. Eh? Misnagaa mee caffee raammisnagaa. Lakkii bara amma wanni naan galiin takka. ይቅርታ እሺ እንትን አስብበት ያሉ ሲከፍላል Hangaatu ati eenyu walii dawwalte amma? Hangatu Obboleessa obboleessa Caffee raammisnagii boo. mana deebi hangatu mana deebi. Obboleessa obsaa kun obboleessa obsaa Mana deebi teeknooti. hangatu. Hangatu na deebitu mana deebi hangatu mana keessatti. Murtii guutuu abbaa kee hin barbaanne makiinaa ni qaba. Murtii guutuu kee barbaadu qaba. Dhaggeeffadhu hangee mana deebiiti. Murti guutoonis kaa dubbii tana osoo addan baafanne bar. Murtii guutuu magaalaa keessa Isiin wacii baasaa jirti namni meeqa achii wacii baasaa jira namni biraalleen achii raayit qabatee sooraa jira. Murtii guutuu yoo mana isaa mana isaa hin beeku yoo jedhan silaa beekee mana isaa Agati illee ta'u adda baafachuu qabu. Gurbaan kun Aboo mana isaatii miti Reefu an nama isaa hospitaala wal jira dhiyaatu hin beeku. Yaa. Laali. Reefu hospitaala jira Badhaasa. jaanii Gurbaan kunis beenziila itti naqatee deemaa yoo kiyya. Nama namni Mee magaalaa keessa walaa dhageenyu. Magaalaan tun Dhiifama murtii guutuu akka. magaalaan takka Sagalee biyya ni jirti hiddii mi? keessa darbanii nama barbaadan magaalaa Finfinneeti. ምን akkam abbaa kiyyaatiin godha duuba yaa rabbii kiyya. Sagaleen tiyya hin jirtu badhaasa. Jirti diinaa ol. Akkumatti isinii barreessaatiin ture jalatti reefu osoo hin seenin duree obsaadhaa fi maammeen akka Harargee jiran akka isa bira hin jirre naaf himamee ture. Ammallee gartee karaa dheeraa amma asirratti isin deemaa jirtan kana caala namni hoggu takka Hamzaadhaan adda hin baane gabaabatti Faraan Dirreeti. Faraan Dirree galgala kana na bira dhufeeti qarshii 80,000 na biraa fudhatee na biraa kutee naan jee. Osoo if ajjeesuu deeme maallaqa sana na biraa fudhatuu naan jee. Isin galee amma bara osuma isin haasoo jirtanii. Okay, angaluu duuba. Karaa dheeraa amma deemaa jirtan kanarra faraan silaa barbaaddan. Mana eeguu jirta gadi karaa mana Karaa deebi. gabaabaa እኮ Karaan መኪና quunnamti. ቤት እንዳበት በቃ ወደ ቤት እንሂድ። በእናትህ እንደ ወላሂ ምንድን ነው ይቅርታ እሺ አባቴ። Badhaasa. WhatsApp keessa erga jiru. Dubbii ati reefu dubbatte irratti seenaa minaamin jetteen si. Akkas taanaan dubaree diinaa olati faraan irratti nu bilbila. Faraan irratti bilbilee bare. Dawwalamee silkiin kaasu jaan maal beeku. Faraan irra bilbila isaan eegaa mana isaa faraanis ni beeka walis saahiba ani isaan siin jiru jiraadhu. Faraan dirree kun faraan haramayaati mire. Lakkii faraan direeti. Bilbila isaanii Tiimi farree maa jette? Awwa dhageeffadha dhageeffadha guutaa ka faraan waan isin jiru. Faraan okay ayya ayya. Dhageeffadha dhageeffadha ittiin farree. Atummaan ittiin rakkoo hin qabu jaaloo kiyya. Akki ja'an manni isaa cufaadha, inni mana hin jiru, nama mana beekutti ergee manni isaa cufaadha. Manni isaa cufaadha ja'an, mana hin jiru inni. Akkas jeelaal faraan. Farre akkami jirta? Hamzaan galgala kan si bira dhufee maallaqa fudhatee deeme. Guyyaadha bakka. Okay, mana isaanii beeytaati? Beekaa isaa. Eessa manni isaa sun dhayitee ilaaluu dandeessa, please? Isaan waan ta'u jee. Jechuun nu yoo beeyta, nuti mana isaas hin beeynu, nama inni hojii deemu jirus hin beeynu. Manni isaa Teedii Baarii. Teedii Baarii. Kondominiyeemii. Homaan ta'u oli isaa murtii guutuu humnaan waan ta'u lafa dhufa. Murtii mana isaa keessaa yoo ta'e malee online irraa public. Nin beeka gaa, Oromoon asumarraa hoo hoo jettee akkuma ajandaa uumteetuma gurbaa. Dhiisirree mana isaa keessa mana Wanti kun garuu akka dhugatti lubbuun safaaxuun yoo ajandaa ta'e haa murtii. Wallaahi. No, mana isaa bikka ta'e himuu qaban. Gurbaan kun amma wanni biraa wanni fedhe ajandaa ta'uu mala. Yoo ta'es prankis jedhuu mala. Akkuma fedhettuu hin naffa'u gartee. No. Muudiin qabu dhuguman si himaati. Amma gurbaan Akka jedhu tiimi kaa. Hangaatu WhatsApp ilaaleeti. Murtii. WhatsApp ilaalee lakkoofsa Maaliif irra akka jiru gaafadhee bar, mucaan nin beekaa, naaf beekaa, waan akkan ta'u. Manaa himuu qabu. Murtii bar dheengadda osoo laaqana osoo WhatsApp nyaachuu jiru namni meeqaan na sodaachisu jira, shugguxii hundarratti erganii nu biratti message nu hin garsiifne inni. Murtii asirratti maa public mana isaa maali Maaliif godhu gadi gootan? baasin namoota akkas isa godhu sana? Nam meeqa osoo laaqana hojii nyaachuu.